Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokko Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokko Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokko Ameen. Nageenya araarri jaalalli Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Hordoftoota chaanaala koo jalatti argamtan hunda keessan yoo akkam ooltan akkam turtan akkam yeroo kana geessanii ani nagaa kootii jalatti Waaqayyo isin akka nagaa taatan Waaqayyo biraa abdiin qaba. Har'a viidiyoo itti aanu Serama boqonnaa 46 qabadhee dhiyaattan jira. Viidiyoo laayik sabiskiraayib gochuudhaan gara maatii keenyatti dabalamaa warroonni hin taane gattitumaan gara viidiyoo. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokko Ameen. Yaaqoob maatii isaa wajjin biyya Gibxii dhaquu isaa. Kana irratti Israa'el waan qabu hunduma fuudhee ka'e. Bersheebaa dhufee Waaqayyo isa kan Isaaq abbaa isaatiif aarsaa qalma dhiyeesse. Waaqayyo mul'ata halkanitti Israa'elitti Yaaqoob Yaaqoob jedhee dubbate. Inni immoo kunoo asaan jira jedhe. Gooftaan ani Waaqayyo isa kan abbaa keetiiti. Ani achitti saba guddaa akka ati taatu waanan godhuuf biyya Gibxii gad bu'uu hin sodaatin. Ani si wajjin biyya Gibxii gad nan bu'a, deebisees ol sin fida. Yommuu ati duutu Yoosef ija kee walitti siif qaban jedheen. Yaaqoob Bersheebaadhaa hin ka'e. Ilmaan Israa'elis Yaaqoob abbaa isaanii, ijoollota isaanii, dubartoota isaanii konkolaattota ittiin akka dhufaniif mootiin Gibxii ergeef inni yaabsisan. Yaaqoobiif sanyiin isaa hundinuu walii wajjin horii horatan. Qabeenya biyya kanaatti argatan hundas fudhatanii gara biyya Gibxii dhaqan. Yaaqoob akkasitti ilmaan isaa, ijoollota, intaloota ilmaan isaa, sanyii isaa hundumaa fidee biyya Gibxii dhufe. Maatii Yaaqoob warra isa wajjin biyya Gibxii dhaqan. Yaaqoob fi ijoolleen isaa biyya Gibxii dhaqan. Kanatti aanee ijoolleen Israa'el maqaa hin dha'amu. Ilmi Yaaqoob inni hangafni Ruubeen ture. Ilmi Ruubeen Honaq, Faluu, Hezroonii fi Kariimidha. Ilmaan Simi'oon Yemuu'eel, Yaamiin, Ohaad, Yaakiin, Zaaharii fi Shaawuliin dubra warra kanaatu dhahe. Ilmaan Lewwii Geershoon, Qehaatii fi Meraaridha. Ilmaan Yihuudaa Onaan, Sheelaa, Faaresii fi Zaharaa turan. Fi Onaan biyya Kanaa'aatti du'an. Ilmaan Faares Hezroonii fi Hamul turan. Ilmaan Yisaakor Tolaa, Fuwal, Yoobii fi Shimroon. Ilmaan Zebuuloon Sariid, Eeloonii fi Yahleel. Ilmaan Yaaqoob warra Liyaan haati manaa isaa Phaadaan Aaraamitti deesseef. Ijoolleen ilmaan isaatis isaan kana turan. Akkasumas immoo Liyaan intala Dhinee jedhamtu tokko isaaf deessetti. Ijoolleen isaa warri kunii fi ijoolleen ijoollee isaa walitti lubbuun 33 turan. Ilmaan Gaadii Zifiyoon, Hagii, Shunii, Esboon, Eerii, Aroodii, Aaridees. Ilmaan Asher Yimnaa, Yeeshuwii fi Beri'aas. Obboleettiin isaa immoo Seeraa. Ilmaan Beri'aas Hebeerii fi Malkii'eel. Isaan kun ilmaan Zilfaa fi ijoollee isheeti. Zilfaan ishee Laabaan intala isaa Liyaadhaaf kennee turte. Ijoolleen isheen Yaaqoobiif deesse ijoollee ishee wajjin lubbuu 16 ta'an. Ilmaan Raahel haadha manaa Yaaqoob immoo Yoosefii fi Beniyaamiin turan. Biyya Gibxiitti ilmaan lama Yoosefii fi in dhalatan.
isaanis Minaasee fi Efreem warra Asnaati intalli Phooxiiferaa luba On deesseef turan. Ilmaan Beniyaamiin Belaa, Beker, Ashbeel, Geeraa, Na'amaan, Ehii, Rooshii, Muufin, Hufim fi Ariid. Ilmaan Yaaqoob warra Raahel irraa dhalatan kun ijoollee isaanii wajjin walumatti 14,000 turan. Ilmaan Daan immoo Hushim. Ilmaan Niftaalem Yahze'eel, Guunii, Jizeerii fi Sheeliim. Isaan kun ilmaan Bilhaa fi ijoollee isheeti. Bilhaan ishee Laabaan intala isaa Raaheliif kenne turte. Ijoolleen isheen Yaaqoobiif deesse ijoollee ishee wajjin walumatti 7,000 turan. Namoonni Yaaqoobii wajjin biyya Gibxii dhufan dubartoota ilmaan isaa iyyuu otoo itti hin dabalin sanyiin isaa kan ta'an duwwaan 66,000 turan. Ilmaan biyya Gibxii Yoosefiif dhalatan ilmaan 2,000 walitti qaban. Maatiin Yaaqoob warri gara biyya Gibxii dhufan 70,000 turan. Yoosef abbaa isaa fi obboloo isaa simachuu isaa. Yoosef dhufa isaanii warri Gooshenitti himee akka qopheessuuf Yaaqoob of dura Yihuudaa gara isaatti erge. Yaaqoob fi maatiin isaa akkasitti gara biyya Gooshen dhufan. Yommus Yoosef konkolaataa isaa fe'atee Israa'eliin abbaa isaa simuudhaaf gara Gooshen dhaqe. Inni abbaa isaa yeroo arge morma isaatti kufee yeroo dheeraadhaaf hin boo'e. Israa'el Yoosefiin, ani amma fuula kee argee fayyaatti jiraachuu kees argeen beeke. Yoon du'e iyyuu du'ee hin jedhu jedheen Yoosefitti hin dubbate. Yoosef yommus obboloota isaatiin warra mana abbaa isaaniitiif, ani ol ba'ee mootichatti nan himaa. Olloonni koo fi warri mana abbaa kootii warri biyya kanaa turan gara kootti dhufaniiru. Isaan namoota bushaayee tiksanidha. Duruu iyyuu horii horsiisaa turan. Ammas bushaayee isaanii, saawwan isaanii, waanuma qaban hundumaas fidanii dhufaniiru nan jedhaan. Mootichi isin waamee hojiin keessan maali jedhee isin hin gaafata. Isin immoo nuyi garboota kee warra horii horsiisanidha. Abboonni keenya akkasuma waan turaniif nus immoo mucuma keenya jalqabnee hamma ammaatti isa jirra jedha. Warra Gibxii nama bushaayee tiksu hunduma waan ciga'aniif biyya Gooshen ta'uun keessan hin oolu jedhe. Dhokkaatti kan na xumursiisee Waaqayyo kan galatoomee haa ta'u. Viidiyoo akkasuma irratti xumuraa waan dhaggeeffattaniif galatooma. Viidiyoo itti aanu akka walitti deebinutti turtii gaarii.